Quuqate. Al-uquuqati moo uquuqi? العقوق. Haadha abbaan mataa jabaachuun haraam ta'uufi baaba. وقطيعة الرحم. Rahima ofirraa muruun haraam ta'uufi baaba. قال الله تعالى. قال الله تعالى rabbiin ni jee. فهل عسيتم. Ni kajeeltaniisa. إن توليتم. إن توليتم yoo moosifamtanii aangoo horkattan takkaa'u imaan irraa garagaltan. أن تفسدوا في الأرض. Dachii keessatti balleessaa dalagu kajeeltanii jee. وتقطعوا أرحامكم. Rahima keessan firraa muruu kajeeltanii. أولئك الذين لعنهم الله. Ummanni sun warra rabbiin abaaree rahmatarraa fageesse. فأصمهم. فأصمهم duudaa kan isaan godhe. وأعمى أبصارهم. Ija isaanii illee bal'aa kan godhe. وقال تعالى. Rabbiin olaan. والذين ينقضون. Warreen diigan. عهد الله. Ballama rabbii warreen من diigan. بعد ميثاقه. Eega rabbiin ballama jabeessee jira. ويقطعون ما أمر Eega rabbiin irra الله kaa'e به. jechuudha. ويقطعون kan muran waan rabbiin itti ajaje kan muran. أن يوصل ويفسدون في Tanfamutti waan الأرض. rabbiin ajaje. ويفسدون في الأرض dachii qaballeessan. أولئك لهم لعنة. أولئك ummata sun لهم اللعنة abaarsaa jiraaf. ولهم سوء الدار. ولهم سوء الدار hamaa manaatii jiraaf. وقال تعالى. Jee rabbiin. وقضى ربك ألا تعبدوا. Rabbiin kee ajajee firtii godhe ألا تعبدوا gabbaruu dhabu. إلا إياه. إلا إياه isa malee jira. وبالوالدين إحسانا. Haadha abbaafillee tola ooluu ajajee firtii godhe. إما يبلغن عندك الكبر. Yoo si bira dulluma gayan. أحدهما. Tokkoon isaanii. أو كلاهما. Abbaa isaan lachuutu. فلا تقل لهما. Isaan lamaan hin jedhin. أف. Uff hin jiini. ولا تنهرهما. Isaan lamaan hin titin. وقل لهما قولا كريما. Jecha ijoollee isaanii hin jedhin. واخفض لهما. Isaan lamaanii qaqqabi. جناح الذل. Haala xiqqeenyaa qaqqabi. من رحمة. من الرحمة. من الرحمة. Isaanii toluu jecha. وقل رب ارحمهما. Yaa Rabbi isaanii toli jee. كما ربياني صغيرا. كما رحماني رباني صغيرا akka gaafa xiqqaanaa tolanii na guddisanitti. وعن أبي بكرة نفيع بن حارث رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabiin jee. ألا أنبئكم. Isinii odeessu. بأكبر الكبائر. Guddoo dilii. ثلاثا. Sadii kana jee. قلنا بلى يا رسول الله. Inni odeessi yaa ergaa Rabbii. قال الإشراك بالله. Rabbi waa qindeessu. وعقوق الوالدين. Haadha abbatti ammaa jechuudha. وكان متكئا. Hirkatee jira فجلس. ol ka'ee gattaa'e. فقال. قال ni jee. ألا وقول. ألا dhagaa وقول الزور jecha kijibaa dubbachuudha. وشهادة الزور. Ragaa kijibaa dubbachuudha. فما زال يكررها. Deddeebi'uu irraa waan deemne. حتى قلنا. Amma innatti ليته سكت. ليته سكت. ليته سكت. ليته سكت. Silaa nurraa use silaa firraa nurraa use amma inni takkatti. متفق عليه. Bukaarii Muslimii qaba. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Nabiin jee. الكبائر. Gurguddaan diliidha. الإشراك بالله. Rabbiin waa qindeessu. وعقوق الوالدين. Haadha abbaan mataa jabaachuu. وقتل النفس. Lubbuu jeesuudha. واليمين الغموس. Kakuu dilii nama cooftu. رواه البخاري. Bukaariyyuu qaba. اليمين الغموس. Kakuu dilii nama cooftu. التي يحلفها. Tan isii kakatu. كاذبا. Kijibaan. عامدا. Beekaa. سميت سميت غموسا. yaamamte غموسا. سميت غموسا jiiqa. سميت غموسا. Tan nama cooftu yaamamte. لأنها تغمس الحالفة. Nama kakate sun coofte. في الإثم. Dilii keessa coofte qa. وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Nabiin jee. من الكبائر. Gurguddaa dilii irraa. شتم الرجل. Gurbaan arrabsuun jaa. والديه. Haadha abbaasaa. قالوا يا رسول الله. Yaa ergaa Rabbii. وهل شتم الرجل. Gurbaan ni arrabsa. والديه. Haadha abbaasaa. قال نعم. Ee ni arrabsa. يسب أبا الرجل. أبا الرجل abbaa nama arrabsa. فيسب أباه. Kunis duuba abbaa isaa arrabsa. ويسب أمه. Hayyoo isaa arrabsa. فيسب أمه. Kunis hayyoo isaa arrabsa. متفق عليه. متفق عليه. وفي رواية. Riwaaya takkatti. إن من أكبر الكبائر. Irra guddaa dilii irraahi. أن يلعن الرجل. Gurbaan arrabsuun. والديه. Haadha abbaa isaa arrabsuun. قيل يا رسول الله. Yaa ergaa Rabbii. كيف يلعن الرجل Akkami abaara والديه؟ gurbaan haadha abbaa isaa ni abaara. قال. قال ni jee. يسب أبا الرجل. Abbaa namaa tokko arrabsa. فيسب أباه. Kaanis abbaa isaa ka'ee arrabsa. ويسب أمه. Haadha namaa arrabsa. فيسب أمه. Namni sunis haadha ta'e arrabsa. Suma haadha ta'e suma arrabsi jedhamti. وأنا. Dilaawu suma dilaawu jechuudha. Badal mabbaa akkasiisin jetteen. Ati yoo akkasiisin jee. Si dilaawe si abbaa kee arrabsi. Badalma haadha akkasii jetteen. Ati yoo haati ta'e akkasiisin jee. Si ayyoo ta'e arrabsi jedhama. Haaya. Ilma haadha akkas godhe jetteen. Ati kan godhe haadhu siin jedha. Si ayyoo ta'e arrabsi. Hayyee. وعن أبي محمد جبير بن مطعم رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يدخل الجنة jannatan seenu قاطع. Namni rahima muru. قال سفيان Sufyaan jee في روايته riwaayaa isaa keessatti يعني yaanii ni baana قاطع رحم. Nama rahima muru baana. متفق عليه. Muttafaqun alayhi. وعن أبي عيسى المغير وعن أبي عيسى مغيرة بن شعبة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي راوديس قال يا نبي إن الله تعالى ربنا قلت حرم عليكم سنرت حرام قولي حقوق الأمهات عذابا متى جباتشو ومنعا واجب ديدو وهاته وهاتي وانا كان قولتين بربادو ووأد البنات وواد البنات دبر فيا والو حرام قولي وقرئ لكم سنيف جب ربي قيل وقال جان جاني وكثرة السؤال دمنا خدا في وإداعة المال. horii bilaash godhu haraam godhe. متفق عليه. Muttafaqun alayhi. قوله منعا Manaan jechuun san معناه maanaan isaa منع ما وجب عليه. Waan irra wajjabe dhorkuudha. وهات Wahaatin jechuun طلب ما ليس له. Waan isaa balaaleen ta'in barbaaduudha. وعد البنات Waadul banaati jechuun معناه maanaan isaa دفنهن في isaan الحياة. awwaaluudha, jiruu keessatti awwaaluudha. وقيل وقال Qiila waqaalaan suni ومعناه maanaan isaa الحديث haasaa'uudha. بكل ما يسمعه. Kulli waan dhaguu haasaa'u. فيقول Ni jaa قيل كذا akkas jaame وقال فلان abalu jee وقال فلان كذا abalu kas jee مما لا يعلم waan hin beeyne صحته fayyaa ta'uusaa ولا يظنها. kan isiin herreeyne. وكفى بالمرء كذبا ولا isiin hubanne jechuudha. وكفى بالمرء ilma namaatiif ni gahe كذبا كذبا. yaa kijibaatti أو يحدث بكل ما سمع. Kulli waan dhagee haasa'u وإذاعة المال waan hin hubatin jemme haasa'u haasa'utti kijiba adda jaamtaati waan dhugaa hubatte malee. وإضاعة المال jechuun sun tabdiiru تبذيره horii balleessu jaame وصرفه horii kannu في غير الوجوه المأذون karaa keessa fiqaanni godhame kan hin ta'in kannuu فيها. Keessatti karaa keessa kannuun fiqaada godhame kan hin ta'in baasu. من مقاصد الآخرة Hamilee akhiraa irraa ta'u والدنيا hamilee duniyaa irraa is ta'u. وترك حفظه وترك حفظه tiisuu isaa dhiisuu مع إمكان الحفظ. Tiisuun mijaa'u wajjin jiru. وكثرة السؤال كثرة السؤال الحالف الإلحاح الإلحاح karaa jajjabeessuudha. فيما لا حاجة إليه. Waan itti naajamne keessatti karaa jajjabeessu. وفي الباب أحاديث. Maalirraa teessoo dhaba? Ma horii oduu tiisuun si mijaa'umma yoo tiisuu dhiifte qaana korbiyyi takka ala dhiifte galgala tiisuun si mijaa'uti mire bineensi dhufee guure qisaaste moo hin qisaaste qisaaste mishingaa shimbirroo mishingaan dhalee shimbirroo irraa eeguun si mijuuti itti dhiifte nyaattee fitte waa takka irraa oomishineeti qisaaste moo hin qisaaste qisaaste horii qisaasuun akkasii oduu tiisuu dandeessu tiisuu dhiiftes qisaaste jaama timbobbittuus qisaaste jaama. Haya hamilee akhiraatiif hin kennettee sadaqadheetiin fixeettee fixxees akkuma kanuma qisaasee jaama jiru. Bakka takka kanneef inni shafetti siin hin jenne shari'aan. Haya oduu as kana gabuu jiruu fixuun hin ta'u jechuudha. Haya. وفي الباب أحاديث. وفي الباب baaba keessatti hadiisan hedduu jira. سبقت Hasiida barte. في باب قبله. Baaba kana duraa keessatti. أحاديث. Akka hadiisa jiruuti. وأقطع من أقطعك. Nama si muranii mura ka jiru fa'aa. وحديث Hadiisa. من قطعني قطعه الله. Nama mure rabbi haa muru jiru fa'aadha. باب فضل بر الأصدقاء. Achitti irra. Haajaa takkaan qaba. Kalee ni dheereessine riyaada har'a ni gabaabsine. Boru ni dheereessitan ammas inshaallah. Tajiriin illee narra numa gabaabsa. Ballama tokkoon qaba namaan ni eegu jira. Ayyee haajaati jammas. Soole. بسم الله الرحمن الرحيم. Haaya tajiriin. عن سمرة بنت جندب رضي الله بنت عنه جند. قال Binu jii malee. عن سمرة بن جندب سمرة بن جندب irraa odeeffame قال ni jee. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuulli ta'e. إذا صلى Oggu salaate. صلاة Salaate oggu salaate. أقبل علينا Dura garagala. بوجهه. Fuula isaatiin. عن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه أنه قال صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم Nabiin nuni salaate. صلاة الصبح Salaata subiidha. في حديبية Deebi'atti. على إثر سماء Booda roobaati. كانت Kataate. من الليل. Halkan irraa kataate. فلما انصرف Oguu garagale. أقبل على الناس Uummatarra garagale. فقال Ni jee. هل تدرون Beektuu jee. ماذا قال ربكم Waan rabbiin jee beeytanii. عز وجل؟ Baatee guddaa. guddate. قالوا Qaaluu ni الله jaan. ورسوله أعلم. Rabbumaa rasuulaa beekaa nuti hin beeynu. قال Yeah. أصبح من عبادي Asbaa bariisifate min ibaadii gabroottan kiyyarraa. بي Kan natti amanee fi Wakaafirun. dawwalame. Dawwalame naaf hin ta'u. Wakaafirun kaafirrillee ni bariisifate kan natti amanee fi kan na kafreehu. فأما من قال Ammoo namni jee سرنا roobsifamne بفضل الله ورحمته tola rabbii rahmata rabbiitiin roobsifamne kajee فذلك arjummaa isaatii fi rahmata isaatiin harkanne rooba kajee fadhaalika namni san مؤمن بي كافر natti amanee kaafirun bilkookabi urji kafre urji kafre. وأما من قال Ammoo namni jee سرنا roobsifamne بنوع كذا وكذا urjii kanaa fi kanaatiin roobsifamne kajee فذلك namni sani كافر مؤمن kaafirun biina بالكواكب. kafreeti mu'minun bilkookabi urjitti amane. عن عقبة رضي الله عنه قال Uqbaan jee صليت وراء النبي صلى الله عليه وسلم booda nabiitiin salaate المدينة madiinatti العصر asrii salaate فسلم salaammate ثم قام dhaabbate مسرعا ثم قام نخي مسرعا جرجرا حالتين خي خطى رقاب الناس تركانفته قتيتي أمتا قبان تركانفته إلى بعد هجرة نسائه كما قريب وجه بير ساجا ففزع الناس أمن اللي رفتن من سرعته جرجر سار راجا فخرج عليهم فخرج عليهم إسان الرند به فدعا أنهم إيه فنرى أنهم توجبو فزع أبو توجخا فزع أنهم عجبوا فرأجبو فرأى نبيغي أنهم أنهم إسان عجبوا أجائبا نبيغي من سرعته جرجر ساسن الراني أجائبا نبيغي وقال جي ذكرت شيئا وهي جادت نبر من تبر من تبر مرازقا راختات عندنا عندنا نبركتات فكرهت نين جبي أن يحبسني نشاغلون جبي فأمرت صلاة الرا نشاغلتين جبي فأمرتني نجج بقسمته هرمات سيتي نجج فجين عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه قال Yeah. لا يجعل أحدكم من قرين تكون كيسان الشيطان شيطانا شيئا واتا كان قرين من صلاته صلاة سارة يرى إيه؟ يرى يران يعني خنياتو أن حقا عليه إسرت هيني على إسرت واجبني الله ينصرف ألا ينصرف غرقلون أبونا إلا يمينه خرام إرقام لي غرقلون أبون نرتي حقا يا لقد رأيت النبي شيطان قوده قوده لا mirga malee garagaluu dhabuu yoo yaade mirga malee garagaluun hin taatu yoo yaade shaytaanaa qooda godhe eeguu salaamatan booda akkanuma kara mirgaa kanaan shirjaanii kan uummata irra garagalanii ta'an malee kara kaan garagaluun hin taatu eeguu yaade shaytaanaa qooda godhuudha jeekisa mirgattis bitattis garagaluun ni taha kara namaleen ta'uu maaliif yaade jechuudha haaya لقد رأيت النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي أرك كثيرا هدو ينصرف عن garagaluun arge يساره bituma isaatti عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال جابر جي قال النبي صلى الله عليه وسلم نبي جي من أكل نمني نياته من هذه الشجرة muka qullubbii jaan kanarraa يريد النوم yuriidu sooma qullubbii baana فلا يخشانا nu wajjin taa'in في مساجدنا masjiida keenya keessa nu bira hin taa'in قال الراوي raawiin jee قلت لجابر jaabiriin niin jee ما يعني به maal itti fedhe Rakkoodhaaf jechuun nyaata. rakkoo dawaadhaaf affeelee haa nyaatu jirtu malee hin taatu jedhanii jirtuma nyaate maskiiduma dhufin yaa mana salaatu Yoo nama masgidaa amma fakkeenyaaf masgida keessan galaa bira yoon ka masgida keessatti Ni baata. Ni baata alatti jirtuu malee dawaas hin taane haala baataan malee masgiida keessa eeyyamni hin jiru. Haaya. وقال Jee ما أراه maaraahu waa yaadu. يعني Nyaanni ni baanaa malee. إلا نياه Illaa ni ahuuji. إلا نياه Dheedhii malee dheedhiitti fedha laal jirtuu siif fedhe malee yoo affeelanumaan qabdu jiru. Affeelaan ajaajila sana hin qabdu. Dawaan dawuma jirtutti fi affeellattii si affeeltee sama nyaattaati. Haaya. وقيل Jaame. إلا نتناه Ajaasii suniif ajaasii suniif dhorkiti masgidaan dhaqu. وعنه رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي قال جي من أكل نمني نياته. ثوما Qullubbii. أو بصلا Kaashuun gurtaa. فليعتزلنا Aanurraa fagaatu. أو فليعتزل Masjidanaa. مسجدنا Masjida keenyarraa haa fagaatu. وليقعد Haa taa'u. في بيته Mana isaa keessa osee haa taa'u. وعن النبي صلى الله عليه وسلم Nabi أوتي ni dhufame. بكثير Biqiltiin distiin dhufame. فيه Isa keessa kan ta'e. قديرات Kuduraatun. Kuduraan ka keessa jirtu. من بقول. Midhaan minoo irraa ka taate. فوجد لها Isiidhaaf ni arge. ريحا. Shurufkaa. فسأل. Fasaala gaafate. فأخبر. Ukhbira ni odeeffame. بما فيها. Waan keessatti odeeffame. Midhaan minoo irraa. فقال: جي. قربوها. Qarribuhaa isii dhiheeysa. إلى بعد أصابعه. Gama garii saahibban isaa dhiheeysa. كان معه. Ka isaa wajji ta'ee فلما baaneeti. رآه كريا. Falammaa ra'aa yogguu arge garii jibbuu isaa yogguu arge. Akka laa nyaachuu isiin jibbee yogguu arge. قال: Jee. كل. Nyaadhu boo. فإني أناجي. An kophaan baha. من لا تناجي. Nama isin kophaa wajjin baaneeniin kophaa baha Jibriiliini isin firaa nyaadhaa haa jee. وفي رواية أتي ببدر. Distiin dhufame. يعني Yaanii ni baane. طبقا فيه خديرات. Tabaqan cuqqaalli itti dhufame fi khadiraatun minaa kuduraaleen ka keessa jirtu. عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiin مر ni dabre. على قبر. Qabrii takka irra dhufe. منبوذ. Eh? منبوذ. Kophaa kan jirtu irra dhufe. فأمهم. Faammoo imaama ta'eef ummataaf. وصفوا عليهم. Fiiloo irra godhan salaachise. عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Qabrii irra salaatuun ni ta'a jechuudha. Janaazaa. Nama si dura awwaala. Aaya. قال: Jee. الغسل يوم الجمعة. Dhiqaansi guyyaa jimmataa waajiba. على كل مهتم. Muhtalimini. مهتلم. Kulli nama baaluqa irrattuu jaa. عن ابن عباس رضي الله عنهما وقد قال له رجل: Gurbaan tokko ni jee. شهدت الخروج. Baay'attee. شهدت الخروج. Bahicha dhuftee jee nati gara iidaa. مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuula wajjin dirree iidaatti baate. قال: نعم. Ee bahe. لولا مكاني. Osoo makaanni kiyya ta'uu baate. منه. Minuu isarraa. ما شهدته. Lawlaa makaanii minuu silaa manni keenya dirree sun dhihaachuu baate maa shahidtu waan dhufu silaa jee. يعني. Yaanii ni baana. من صغره. Xiqqeenya isaarraa baana. Inni ijoolleedha. Mana keenyaatu dirree iidaa sanitti dhihaataa fi dhufa maleen silaa akka keenya akka ijoolleetiin waa dhufuun keenya jira addas. Ammoo manni keenya achi dhihaataa niin dhaga jennee ilaaleeti. Haaya. حتى العلم. Hatta atal alama amma alam dhufutti nabiin ni deeme. الذي عند دار كسير. Alam jedhaniin milkeeta tokkochi dhaaba. Allatii isiin sun inda daari Kathiir ibnu Saltiiti. بن سلطي. Ee mana Kathiir ibnu Saltii bira kan ta'e. ثم غضب. Dirree dhagaachiin dirree salaataati. Summa khaxaba ni gorse. ثم أتى النساء. Maatan isaa dhala dhufe. فوعدهن. Isaan ni gorse. وذكرهن. Isaan ni yaadachiise. وأمرهن. Isaan ni أن ajaje. يتصدقن. Sadaqachutti isaan yaadachiise. فجعلت امرأة. Dhalaan ni seente. تهوي. Tahawii ilaachu seente. بيدها. Harka seetiin. إلى حلقها. Gama amartiisi. تلقي. Tulkii ni في darbiti. ثوب بلال. Huccuu Bilaal keessa darbiti. ثم أتاه هو وبلال البيت. ثم أتى eegasii dhufe huwa wa Bilaalu nabii fi Bilaal albeyta mana dhufan. عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiin قال: jee. إذا استأذنكم. Yogguu fiqaade isin kadhate. نساؤكم. Beerri keessan. بالليل. Halkan keessatti. إلى المسجد. Gara masjidaa. فأذنوا لهن. Fiqaada godhaafii jaa. باب الجمعة. Achi dhaabna. Ishaayii magriba ishaayii masgida dhayne yoo jaanin didina achi jira. Gubtina. Tahwii ni laatti beedii harkasiitiin.